Halo. Halo, halo. Dhimsii dhimsii dhimsii. Abduqaadirii Butaa. Akkasumas wallaan. Meeqa naan jette wanni tuqan suni bakka meeqa? 45. Yay! 600. Eeshi achi eegasii ka maal jedhu tuqa? Kunoo tuqa mee hayaa ukaa gazzaba mee 100 4,000 dhisi 4,000 maal godha bira? Mee 1000 eeganna. Sanuu gazzabuma kenna nurraa fuudhanii ittiin hin kadhanna. Indaganaa ammoo tudaa akka dhihoo tanaatitti yoo ganzabni kun naa kennamuu dide wajihii rabbii manatti dhufee tinin si galaafata. Dhageetta? Qoya. Akkana kun amma gadi yaasaa jirra. Amma maarree amma booda isin bira malee hin kaayannu. Baankiin Oromiyaa hin dide. Ka Itoophiyaa hin dide. Maa inni kana maqaan abbaa fi Abisiiniyyaa Abisiiniyyaa Abisiiniyyaa. Abisiiniyyaan nuu dalaga. Warri baankii kaawwanillee Isin itti jalaa ol yaaduu deebisa. qaban. Isin jalaa ol deeffata Gadhiisi fuudha. baba. Kokka. Eer godhe tokko. Warkuma kenna kennina galta godhu dha. Munaaxirillee gurbaan kaa gabbiinaa ayisuuzii kaachamaallee gahuu nutti godhee keessaan banii aadam yoo gallaallu bareedinni bareedinaa miti kattamaa yoo ofirraa fuunnu fi daalatti himatana. Bakka mee sii dawwallaa ganzabni amma kiisii nu guute ofillee hin boonnaa ganzaba qabnaa miree wallaahi billahi. Bakka jedha akka.